Dhaamsa ulamaan ilmaan siitii dhaamtu. Wal gatuun bu'aan qabu isiniif. Keessaahuu ijoollee Su'uudii keessa jirtu. Edoo aduun har'aan tanaa guyyaa alhadaa kana aduun saa edoon seenne rakkoo dhufte furmaata godhachu qabdan. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخوتي وأخواتي في الله، إن شاء الله Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa kan daawwitii tana keessaan na agartan, miidiyaa kanarra kan agartan, kan kalaama kiyya dhaggeeffattan, afaan gamtaa ulamaa Harargee Bahaa seennaatiiniin dubbadhaa. Obboleeyyan kiyya, quba qabaadha. Eenyuufiin dubbadhaa, eenyuun dubbadha yoo jettan, namni niin dubbadhu ilmaanuma keenya kan Harargeedhaa fi Arsii tahe jechuudha. Ilmaan Harargeetii fi ka Arsii obbaleeyyani. Oromoon guutuun obbaleeyyani. Islaamni guutuunuuhu obbaleeyyani. Keessaahuu ammoo nuti namni qaaydaarra maakmaaksatti ka ja'an harka nama gubate boba kaayyatanii ambarraa dhoyfatanii ja'an. Nuti edoo masaanuun keenya nuun marsitee jirtuu, warri diddaa keenya fedhu edoo nuun marsee jiruu, dheengadduma tokkumma'aan dhiiraa dhalaan walii galu'uun tokko tahu'uun edoo rasaasan dhawin, dhaguma ganama darbattaniin galgala mootummaan kan gale bar isinii. Waan eda nyaatan ganama kana irraanfachuun hin barbaachisuu bar. Edoonii fi namayyurraa tokkummaan barbaachisuu, ummata Islaamaa guuturraa tokkummaan edoo barbaachisuu, nu ummata Oromoorraa tokkummaan waajiba, dirqama. Rakkoon ni dhufti, maa dhufte hin ja'ani, yoggaadha dhufte immoo gad taa'anii furmaata godhu qaban malee wal gatuun bu'aan qabu isiniif. Diddaan bu'aallee nuufiis hin qabu. Tanaafuu wanni niin isiniin ji'u, keessaahuu ijoollee Su'uudii keessa jirtu, wanni niin isinii dhaamu, dhaamsa abbaan ilmoodhaa dhaamu, dhaamsa obboleessii obboleessaa dhaamu, dhaamsa gosaa lammiin walii dhaamtu, dhaamsa ulamaan ilmaan siitii dhaamtu suniin isinii dhaama. Edoo aduun har'aan tanaa guyyaa alhadaa kana aduun saa edoon seenne rakkoo dhufte furmaata godhachu qabdan. Rakkoon akka dhufte akka malee dhufteehu, akkamit dhuften jaanii, akkamit dhuften jaan, akkamit dhumtee malee. Adaraa obbolummaaniin isin kadha, dhalootaaniin isin kadha, amantiidhaaniin isin kadha, bifa takka tahuuniin isin kadha, loqonni keenya tokko tahuuniin isin kadha, amantiin teenya tokko tahuuniin isin kadha, Qur'aanni keenya tokko tahuu, qiblaan keenya tokko tahuu, Rabbiin keenya tokko tahuudhaaniin adaraa isin kadhadha. Gad taa'aa waan kana furmaata godha. Amma ani wanni niin ji'u, yoonii fi Arsiinii fi Harargeen yoo wal badde, Jimma maa daawwata? Jimma iddu jira, Jimma maa walit daawwata? Akkasuma ammaas Wallagga ni jirti, Wallo ni jirti. Ummata Oromoo irraa namni biyya Arabaa hin jirre hin jiru. Obboleeyyan keessan ka isin idduu jiru. Walitti isin daawwachuun qabani. Wanni arrawee nyaatte adii ofiin ni teeysi jedhani. Badiin teeysan tun adaraa yoo Rabbi amantan, yoo Nabi Muhammadi amantan, yoo Islaaminnatti amantan, ammuma gad taa'a'a. Namni nagaya qabu akka Jimmaa kun jaarsa iddu taha'a, furmaata godhaan isiniin ja'a. Wanni kanaa gaaf tokko Madiinatti ni dhuftee bar. Eegaanii fi Nabi Muhammad faan sahaabaa isaatii wajji godaananii Madiina galan booda Ansaaraa Muhaajirtootaan wal bade. Warra Makkaa godaanee fi warra Madiinaa wal dide. Duuba walirra wal yaammatan, walirra itti iyyatan. Faqaaluu akka je'an, yaa lal ansaari je'e warri Madiinaatiis, yaa lal muhaajiriina, yaa warra Makkaa dhuftan je'e kaaniis. Nabi Muhammadiin dubbii kana hoggu dhagee, mee manguddummaan ka dubbii kana dadeeyse Nabi Muhammadi. Heeraa seerri inni irra dadeeysees Qur'aanuma Rabbii kana. Faqaala akka je'eeni, dacuuhaa fa innahaa khabiisa, dacuuhaa fa innahaa muntinnaa je'een. Gosummaadhaan, gandumma'aan wal loluun, gandaan walirra dirmachuun, naanno'oon ammoo walirra dirmachuun qabyaala'aa gosumma'aa. Namni qabyaalummaa gosummaa jecha yoo aare, qabyaalummaa jecha yoo du'e, hiigaaboo jaahilummatti du'aa, rahmatarraa fagaataa. Dacuuhaa fa innahaa khabiisa fa innahaa muntinna'aa. Ganda ganda wal loluun, ganda ganda wal gatuun, ganda gandatti waan takkaan dhagayamin walit dalaguun qabyaalaa jedhamti, gosummaa jedhamti. Nu gosummaan teenya takka. Maalii jecha wal baduu qabdan? Maaliif dhuftan jennu adaraa adaraa yookaan immoo Oromummaa beeytan, akkasuma ammaas Oromummaa bira kuttanii isin ilmaan shanan bareentumaati. Ilmaan shanan bareentumaati. Edoo Oromoo guddoo huuchin seenne. Adaraa Rabbii ja'a'a. Rabbiinin isin kadha. Waan ajooytuu tana dhiisa'a. Waan fokkottuu tana dhiisa'a. Guyyaa ar'aan tana aduun ar'aa isin hin seenini. Ilmaan koo, gaafattii waan keeysa kuttan hin irraanfatina'a, yaadadha'a. Tokkummaani aannanii gur'uu tahuun, waa walit dhoyfatu'uun, walirraa dhoyfatuu dhabu'uun, dhagaa lafaa fudhattanii ganama galgala mootummaa dhunfattanii, jaalalti tokkummaan akkas qabdi, adaraa akkas hin irraanfatina'a. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.